إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن obboleewwan keenya ka khayriidha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanatti aansuudhaan akkuma beekamu adkaara rukuu'aa keessa jirra. Darsiin keenya ka guyyaa har'aa azkaara rukuu'aati. Tokko dubbannee dabarsinee jirra. Ka itti aanu guyyaa har'aa zikrii kana jechuudha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam zikrii adda addaa, takkii du'aa'ii adda addaa jedhaa jenne yeroo ruku'a qabatu. Gaaf tokko takkaan salaata, yeroo fedhe takkaan salaata, yeroo fedhe takkaan salaata. Kanaafuu baratanii namuu akkasitti ittiin salaatu. Ruku'a isaa yeroo qabate Allahu akbar jedhee jilba qabate, gaaf garii du'aa'ii tana jedha, gaaf garii darsii asiin duraa keessatti barannee dabarsine san jedha, akkasi jechuu. Kanaafuu ta amma jedhu tun tamii ta jedhuuf dhageeffadhaa duuba. Subbuuhun qudduus, subbuuhun qudduus, rabbul malaa'ikati warruux, akkana jedha duuba. Subbuuhun qudduus, rabbul malaa'ikati warruux, subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruux, subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruuxi, subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruuhi, akkana jechuu duuba. Subbuuhun qudduus, rabbul malaa'ikati warruux, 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 akkana jechaa duuba. Subbuuhun qudduus, rabbul malaa'ikati warruux, warruux. Ha'attiin sun kasraadha. Warruux ta jettu sun immootu waan harfiin arabaa kun gizee dhaabbatu sukuuna irratti dhaabbatuuf akkai jenna duuba. Subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruux, subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikatu warruux, subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikatu warruux, akkana jedha duuba nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Gabaabdu isiin tunillee namuu haffazuu danda'a. Akkuma subhaana rabbii alcaziimiiti, homaan ulfaattu. Akkuma subhaana rabbii alcaziim wabihamdiiti, homaan ulfaattu. Yoo feete subhaana rabbii alcaziim jetta, yoo feete subhaana rabbii alcaziim wabihamdihii jetta, yoo feete subbuuhun qudduus rabbul malaa'ikati warruux, rabbul malaa'ikati warruux, akkana jetta jechu. Akkana jetta. Sadeenuu ta gargariiti. Gaafa tokko subhaana rabbii alcaziimiin salaati, gaafa tokko subhaana rabbii alcaziim wabihamdihiin salaati, gaafa tokko subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruuhi tanaan salaati jechu. Du'aayii adda addaa akkana baratanii itti fufuu. Taar'aa ka subhaana rabbii alcaziimiin akkasuma subhaana rabbii alcaziim wabihamdihiin darsii keenya ka duraan nuu dabre. Darsiin keenya ka har'aa subbuuhun qudduus, rabbul malaa'ikati warruuh, subbuuhun qudduusun, rabbul malaa'ikati warruuh, subbuuhun qudduusun, rabbul malaa'ikati warruuh, akkasi duuba. Yoo walit dhaabde subbuuhun qudduusun, rabbul malaa'ikati warruuh, akkasitti jetta jechaadha. Du'aayi nama dhibduu miti, qaceelatti haffazadhaa, jala deemadhaa isiniin jedha obboleewwan keenya. Rabbiin isin haa milkeessuu, nu maraa rabbi haa milkeessuu inshaallahu ta'ala.